Biyya ormaatiinni akkamitti paasportii haaromsuu dandeenya? Biyya keessattu paasportii nu jalaa bade yookaan yeroo irraa dhumate yookaan immoo fuulli paasportii irraa dhumate akkamitti haaromsuu dandeenya biyya ormaa keessa teenye? Isa jedhuuf gaafii kanaaf kan kana fakkaatan kan biraa baay'ee waa'ee paasportiitiin wal qabatan guyyaa har'aa qabadhee isin dhufee jira. Viidiyoo kan odeeffannoo isaa guutuu argachuuf ammoo hamma xumuraatti nu wajjin turaan affeerra kenna. Fuunee akkam jirtu kojjetootaatti jaalatamtoota hordofu kenna warroonni yeroo jalqabaa deeggaruu YouTube chaanel jaalatamtan sabiskiraab gochuudhaan maatii kenna dabalama. Maatii kenna kan taataan ammoo laayik sheer gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isin hin jedha. Egaa akkuma jalqabarratti nuyi kaase keessattuu ijoolleen biyya ormaa jirtan biyyoota arabaa haa ta'u biyyoota awurooppaa ameerikaa paaspoortiin fuulli isaa nu jalaa dhume. Akkasumas ammoo yeroon isaa irraa dhume kan nu jalaa badee fi kanaaf kan kana fakkaatan akkasumas ammoo haaraa baasuuf biyya ormaa keessatti danda'ama. Biyya keessattuu maal fakkaata? Gatiin isaa dabale kan jedhu hammam dabale meeqaan baafamaa jira biyya keessatti biyya ormaa keessatti? Odeeffannoo jedhu jalqabarra kaasee hamma xumuraatti kan isin biraan ga'u ta'a. Jalqabarratti waa'ee paaspoortiititti yoo seennu paaspoortiin haala taalamaan kan inni bahu. Baroota dheeraan dura paaspoortii baasuu kan dandeenyu gara immigireeshinaa qofa deemneeti paaspoortii haaraa. Ta'ee haaromsuu akkasumas ammoo kan fuulirraa dhumate paaspoortii bira jijjiiranne fudhachuu kan dandeenyu immigireeshinaa deemneeti. Haa ta'u malee yeroo dhiyoo asii paaspoortii karaa lamaan argachuu danda'a. Innis immigireeshinii adeemne paaspoortii haaraa baasuu haaromsiisu kan fuulirraa dhumate baasuu kan nu jalaa baate baafachuu kan dandeenyu tokko immigireeshinii adeemne lammaffaa immoo onlaayiniidhaan guunnee paaspoortii keenna harka hangaachuu dandeenya. Kanneen lamaanii akkamitti akka harka hangaannu ni beektanii waan dabalataa ammoo isin biraan kan ga'uta. Akkasuma onlaayinii kan guunnu tokko ofii kennaa guutuu lammaffaa immoo magaalaa hundarra keessattuu biyya keessatti namoonni onlaayina guutan jiran isaan bira deemne onlaayin akka nu guutan kaffaltii mootummaan barbaadu paaspoortiidhaaf mootummaan barbaadu kaffalle warroonni onlaayinii guutan kunis kaffaltii mootummaatiin dabalatatti komishinii barbaadanii komishinii isaanii kaffallee paaspoortii foormii isaa guunnee beellama guyyaa muraasaa yookaan immoo ji'a muraasaa booda. Gara immigireeshinaa deemne ishaaraa kennine achirraa immoo beellama hamma ta'eetiin booda paaspoortii kenna kan fudhan adeemsisa akkaataa kana ture kan onlaayinii jechaadha kan immigireeshinii deemnee argannus haalaatuma kanaan kanumaan walqabatee waa'ee gatii isaa yoo kaafnu yeroo muraasa dura yookaan immoo ji'a tokko akkas yookaan immoo torbee lama dura kan kaffalamu paaspoortii tokko mootummaan kan barbaadu 2,000 paaspoortii baasuudhaaf biyya keessatti. 2,000 mootummaan kan barbaadu immigireeshinii deemne kan kaffallu 2,000 kana qofaadha. Ofii keenyas onlaayinii guutuu hin dandeenya yoo ta'e kan kaffallu qarshii 2,000 qofaadha kan nurraa eegamu. Onlaayinii guunna ta'ee namni biraa kan nu guutu yookaan ammoo warroota onlaayinii guutan bira deemne hin guunna yoo ta'e 2,400 2,500 isaaf isaa gadis namoonni fudhatan jira garuu 2,000 ol fudhatan. 2,000 ol kan isaan fudhatan kun yookaan ammoo 2,500 fudhatan yoo ta'e mootummaan 2,000 barbaada yoo ta'e 2,500 kun ammoo tuyyuu. Kan isaaniiti jechaadha. Namni kun hojiidha. Nuuf hojjataa jira mootummaadhaaf 2,000 sana yoo kaffale isaafis ammoo komishinii qarshii 500 400 300 namaa namatti garaagarummaarra caalatti kan beekamu ammoo qarshii 500 akkaataa kanaan kan inni ture. Haa ta'u malee guyyoota muraasa as yookaan ammoo torbee lama akkas torbee tokko as kaffaltiin kun kan mootummaaf kaffalamu qofti dachaa lamaa oliin dabalamee jira. Isa kana yoo jennu fakkeenyaaf mootummaadhaaf kana dura 2,000 paaspoortiidhaaf kan kaffallu isa kana ammoo gara 5,000 ol guddisuu akkasumas ammoo namoota paaspoortiin jalaa bade paaspoortii haaromsuu barbaadan akkasumas ammoo namoota paaspoortii isaanii jalaa manca'e kan fuulirraa dhumate gosoota gosaa akkaataan kaffaltii isaa garaagarummaa kan qabuu fi kaffaltiin isaas baay'ee tokko ol ka'aa kan ta'edha. Kanaaf kaffaltiin kun hammam isa jedhus kan isin biraan ga'u ta'a akkaataa kamiin kaffalla. Fakkeenyaaf namni paaspoortiin jalaa bade meeqa kaffala paaspoortii haaraa baasuuf meeqa kaffallu isinitti himee jira. Akkasuma immoo ariifachiisaadhaan karaa ariifachiisaa ta'een karaan ittiin argannu jira karaa idilee ta'een karaan ittiin argannu jira akkasuma immoo ijoolleen biyya ormaa keessa jirtan imbaasii deemaniiti kan isaan guutan fakkeenyaaf namni paaspoortiin tokko jalaa bade imbaasii deemee paaspoortii isaa beeksifatee xalayaa fidatee poolisarraa. Waajjira poolisaarraa xalayaa fidatee imbaasii deemee paaspoortii baafachuu danda'a. Akkasumas immoo kan yeroo irraa dhumates akkaataa saniin otuma yeroo irraa dhumatin fuulli paaspoortii kan dhumates akkaataa kana
imbaasii deemaniiti yookaan immoo qonsila deemaniiti kan isaan baafatan. Achitti biyya ormaa keessattis ammoo onlaayiniin jalqabeera. Isas karaa kamiin akka argachuu danda'an kan isin biraan ga'u ta'a. Ammas irratti buunaan namni haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan akkasuma immoo irra caalaa yuutuubii kiyyata dabalatee kan namoota baay'een namni paarsantii 60 ol otoo sabskiraayib hin godhin kan daawwatudha. Kanaaf sabskiraayib godhaati. Daawwadha odeeffannoo isin fayyadu sirraa argattan jechuu barbaada. Kallattii immoo gara odeeffannoo keenyaatti yoo deebine namni paaspoortiin haaraaf ni jalaabate. Paaspoortiin jalaabate paaspoortii baafate jalaabate meeqa kaffaluus kan isin biraan ga'u ta'a. Jalqabarratti yoo deebine paaspoortii haaraa baafachuu namni barbaade biyya keessatti qarshii 5,000 kan idilee ta'e jechaadha. Idilee jechuun fakkeenyaaf sa'aatii isaan barbaadan akkasii kennani ariifachiisaa kan taane 5,000 akkasuma ariifachiisaa yoo barbaadde akkaataa lamaan jira tokko kan guyyaa 5 jira tokko ammoo kan guyyaa 2 jira kan guyyaa 5 yoo barbaadde qarshii 20,000 kan guyyaa 2 yoo barbaadde qarshii 25,000 jechaadha. Namni paaspoortii haaraa barbaadu akkasumas ammoo tuyyuu namni paaspoortiin fuulli isaa jalaa dhumate fi namni paaspoortiin isaa barri irraa dhumate akkaataa kanaan kaffala. Isaan kunniin sadiin kaffaltii isaa wal fakkaataa waan ta'eef walitti hidheeti isin biraan ga'u barbaade kan paaspoortii haaraa baafatu paaspoortiin kan fuulli isaa jalaa dhumatee fi paaspoortiin kan barri isaa irraa dhumate jechuudha. Kan idilee 5,000 kaffaltu namni guyyaa 5 barbaade 20,000 namni guyyaa 2 barbaade 25,000 kaffalaa jechuudha. Haaluma kana fakkaatuun namni tokko paaspoortiin isaa fuulli isaa dhumatee haaromsamuu kan barbaadu. Haaromsa jechuun barri isaa irraa dhumate akkasumas waan sirreeffamu qabaate kan manca'e jechaadha. Kana yoo jennu fakkeenya paaspoortiin tokko haara'uu barbaada barri isaa irraa dhumateera. Manca'eera yoo jennu fakkeenya paaspoortiin si jala cituu danda'a. Akkasumas ammoo tuyyuu bishaan si jalaa tuqee si jalaa torturuu danda'a. Namni paaspoortiin akkanaa kun manca'e jennaan paaspoortii akkanaa kanniin qarshii meeqaan argachuu dandeenya kan jedhu isin biraan gaha. Egaa isa kanaan kana yoo jenne paaspoortiin tokko haaromsamuu barbaada akkasumas immoo sirreeffamallee barbaada barri isaa irraa dhumateera haaromsuu barbaada akkasumas immoo paaspoortiin kun waan sirreeffamu soo qabaate waan sirreeffamu yoo jennu suuraan isaa sirrii miti ta'uu danda'a sirreeffamni maqaa jiraachuu danda'a yookaan maqaan isaa ta'uu maqaa isii yookaan ammoo maqaa abbaa haa ta'uu akkasumas immoo sirreeffamni iddoo dhalootaa jiraachuu danda'a barri ta'uu danda'a waggaa ta'uu danda'a. Kan duraas sirriin toonee dogongora yoo qabaate sirreessuu hin barbaadu yoo ta'e akkasumas paaspoortiin kun immoo barri isaa irraa dhumeera yoo ta'e kaffaltiin inni kaffalu kan idilee qarshii 12,500 kaffala guyyaa 2,500 keessatti hin barbaadu yoo ta'e qarshii 27,500 kaffala guyyaa 2 keessatti hin barbaadu yoo ta'e 32,500 kaffala jecha. Namni paaspoortiin isaa sirreeffamaa fi haaromfamuu barbaada jecha. Kanuma wal qabate paaspoortiin kan manca'e garuu guyyaan isaa kan irraa hin dhumanne. Kenna paaspoortiin tokko guyyaan isaa osoo hin dhumanne barri isaallee hin dhumanne udumatti fayyadamaa jirtu si jala yookaan hin tarsa'a ta'a yookaan mootuyyuu bishaan jiinii wayii si jalaa tuqee hin tortura. Kanaaf suuraan isaa wantoota barreeffamni achirraa babbatuu danda'a walumaagalatti paaspoortiin haala kanaan si jalaa waan ta'eef guyyaan isaan dhumatu barri isaan dhumatiin kan idilee kaffaltiin isin kaffaltan qarshii 13,000 guyyaa 5 keessatti si akka kennamu yoo barbaadde immoo qarshii 28,000 guyyaa 2 keessatti barbaadde immoo qarshii 33,000 kennamaa jira jechaadha. Kanas haala kanaan jiraachuu sabeettan namoonni wanti akkanaa kun isin mudate karaa kanaan sirreeffachuu ni dandeettan. Dabalataan ammoo paaspoortiin tokko oduma yeroo qabu kan manca'e yookaan ammoo kan cite yookaan kan torture akkasumas ammoo tuyyuu sirreeffama kan qabu si galee paaspoortiin kun garuu yeroon isaarraan dhumanne. Citeera yookaan ammoo jiinii jalaa tuqee tortureera akkasumas ammoo waan sirreeffamu qaba yoo ta'e akkuma jalqabarra isin kan suuraa isaa ta'a yookaan maqaa isaa ta'a yookaan ammoo iddoo dhalootaa ta'a irra caala namoonni baay'een paaspoortii fudhachuuf jecha maqaa isaanii sirrii kan ta'an yookaan ammoo mattaqaan fa'aa warqaan eenyummaa fa'aa sirrii ta'uu dhabe iddoo immigireeshinii adeemanii dhiisaniitiin iddoo dhalootaa adeemanii mattaqaa yookaan ammoo warqaa eenyummaa biraa baasu irra jedhanii naannoo jiran sana naannoo immigireeshinii yookaan naannoo magaalama sana keessa kan baafatan jira. Yookaan maqaa nama biraa fayyadamanii maqaa abbaa nama biraa fayyadamanii iddoo dhalootaa biraa fayyadamanii sirreeffamni akkanaa kana amma yeroo argatanii sirreessuu hin barbaadda yoo ta'e akkasumas ammoo paaspoortiin keessan sun citeera yoo ta'e yookaan waawo isin jalaa miidhameera yoo ta'e namoonni kan lamaan sirreessuu barbaadan kan idilee kan sa'aatii barbaadan isaan isinii kennan jecha fakkeenya paaspoortii tokko dhattee yoo guutte hookaa 2, 3, 4 sa'aatii kanatti ammoo kan yeroo kana naannoo hamma 5 fa'a fudhata biyya keessatti jecha. Namoonni waan akkanaa kana qabdan qarshii 20,000 kan idilee. Guyyaa 5 keessatti hin barbaadu yoo ta'e immoo qarshii 35,500 guyyaa 2 keessatti hin barbaadu yoo ta'e immoo qarshii 40,500 maaliif paaspoortiin kun miidhama 2 qaba tokko waan sirreeffamu qaba 2ffaa immoo si jalaa citeera yookaan waawo si jalaa miidhameera kanaaf haala kanaan sirreeffamaa jiraa isin jechuu barbaade ittaan sun ammoo paaspoortii bade irra caala waan nama baay'ee mudatu isa kanadha.
kan si jalaa badee paaspoortii kan kee harka kee irra hin jirre tokko paaspoortii kana baafachuu fi waraqaa ragaa si jalaa baduu isaa waraqaa ragaa waajjira poolisaa ganda keeti yookaan iddoo waraqaa eenyummaa baaftee paaspoortii kana baafatte irraa fiduu qabda. Iddoo kanatti namni yookaan immoo waraqaa ragaa bakkuma argitee miti ka ganda keeti. Gandi kan keessun ammoo kan paaspoortii san irratti dhahamu jechaadha. Achirratti gandi kan kee achirra jira yoo ta'e ganda san irraa. Yookaan immoo waajjira poolisaa san irra kan magaalaa ta'u kan maali haa ta'u waraqaa poolisaa qabattee fiddaa. Isa kana ammoo kan si jalaa badee egaa waraqaa ragaa si jalaa baduu kanas qabattee ammoo kan idilee qarshii 13 hin bahaa jira. Guyyaa 5 keessatti hin barbaaddoo ta'e ammoo qarshii 28. Guyyaa 2 keessatti hin barbaadde ammoo qarshii 33 hin baafamaa jira jechaadha. Innis kanaan jiraachuu isaa beektanii namoonni paaspoortiin keessan isin jalaa bade akka harkaan gaaltan isa kana gochuu onlaayiniis hin dandama. Karaa immigireeshinii adeemtanii fudhachuu dandeettan namoonni biyya keessa jirtan yookaan ammoo gara biyyaa dhufu namoonni barbaadan of kennamu tokko paaspoortii isaa barirraa darbuu ga'ee jiini muraasni yoo jiraate gara biyyaa dhufa. Biyya jirtanii tokko biyya ormaata qarshiin isaa baay'ee ol kaadha waan ta'eef namoonni akkanaa kun achitti guutuurra gara biyyaa dhuftanii rakkina paaspoortii keessanii furattanii yoo deebitan irra gaariidha isiniin jechuu barbaada. Kan biraa ammoo paaspoortiin badee paaspoortiin si jalaa badee harka kee irraa hin qabdu. Garuu paaspoortii maan baate sun waan sirreeffama yoo qabaate sirreeffama isaa jechuun akkuma jalqaba rasanii kaasee yookaan suuraa haa ta'u maqaa ta'u iddoo dhalootaa haa ta'u bara haa ta'u waggaa haa ta'u sirreeffama wayii hin qabaata yoo ta'e waan achirraa sirreessitu hin jira yoo ta'e akkasumas ammoo si jalaa badeera yoo ta'e kan idilee qarshii 25,000 guyyaa 5 keessatti barbaadde qarshii 35,000 fi guyyaa 2 keessatti hin barbaadda yoo ta'e ariifachiisa qarshii 40,500 bahaa jira jechaadha. Akkaataa kanaan jiraachuu isaa beettanii fakkeenyaaf beeksisa immigireeshinii kan Itoophiyaa baasee irratti akkaataa kanaan taa'ee jira. Tarii akkasitti yoo ifa isin hin taane akkaataa kanaan hubattanii rakkoo gama kanaan isin mudatee jiru kamuuyyuu akka furachuu dandeettan isin jechuu barbaada. Waa'ee biyya keessaa paaspoortiin akkaataa inni ittiin bahaa jiruu fi kaffaltii yeroo kanaa kaffalamaa jiru kana fakkaata isin jechuu barbaate rakkinni gama paaspoortiin nama mudatu kanumaan gammaan isin biraan gahaa ture kan inni yookaan nama jalaa badu dogongoraa qabaachuu uduma yeroo irraan dhumatti nama jalaa cituu yookaan ammoo nama jalaa tortoruu. Fi barreessaa irraa dhumatu yookaan ammoo fuulli isaa irraa dhumatu paaspoortii tokko tokko uduma barreessaa dhumatiin keessattuu paaspoortiin fuula 32 kun uduma barreessaa dhumatiin fuulli isaa dhumata. Kanaaf rakkoo gama kanaan jiru hundaa akkaataa kanaan furamaa jira waan ta'eef isinis gama kanaan furadha isiniin jechuu barbaada. Ittaan suudhaan ammoo ijoolleen biyya Oromaa keessa jirtan biyyuma jirtan keessatti akka paaspoortii keessaan haaraawwamsuu dandeettan akkasumas ammoo kan fuulli irraa dhumate rakkoo gama kanaan. Jalqaba rasii kaasee kanaan isin mudatu kamuu biyyuma jirtan keessatti akkamitti akka furachuu dandeettan odeeffannoo isaa guutuu walitti qabe waan tokko waan adda hin baafne jira gama kaffaltiitiin jechaadha. Fakkeenyaaf mootummaan kan barbaadu doolaaraan kan kaffalamu achitti biyya Arabaa kam keessa iyyuu jiraadhu doolaaraan kan inni kaffalamu. Kanaaf gama kaffaltii isaatiin waan adda baasatu jira waan ta'eef viidiyoo kanatti aansee ijoolleen biyya Oromaa keessa jirtu akka paaspoortii keessan akka keessaniin gahachuu dandeettan akkamitti haaromsuu dandeettan akkasumas namoota baay'ee onlaayinii haaromsina jedhaniitiin yeroo kan nama dogongorsaa kan jiran isaanis ammoo biyyuma jirtan keessatti akkamitti namoota onlaayinii guutan kana isaan warri onlaayinii guutu kun manuma keessanitti isin geessu waan ta'eef akkamitti namoota kanneen akka argachuu dandeettan odeeffannoo guutuu isa walitti qabee viidiyoo kanatti aansee viidiyoo biraa isin dhiyeessisaniin jechuu barbaada. Gaafii gama paaspoortii wal qabate akkasumas odeeffannoo biyya jirtanii fi biyya keessatti waan barbaada yoo jiraate karaa koomentii fi laakkoofsa bilbilaa kootiin dhagaafachuu hin dagattina isin jira. Akkuma kanatti viidiyoodhaan deebii kan isin deebisu taasisan jechuu barbaada. Waan waliin turtanii galatoma galanii keessan dachaa ammas namni sabiskiraayibii kun akkasumas viidiyoon kun isin tolera yoo ta'e laagochuudhaan sheer godha hiriyoota keessan biraan gaasanii jechuu barbaada. Waan wajjin turtanii galatoma galanii keessan dachaa viidiyoo biraatiin hamma walitti deemitti baay'ee.